kana hirriba irraa walitti deebi'uun abbaan manaa kan kee rafee kaa'ee gara hirribatti kute taanaan kuti habiibti tiyya faana kuti maal eeddamee wannumaan ati teettu teete silkiidhaan saanoon galtee ekelee du'ee ekelee ka'ee ekelee achiin bahee ekelee asiin bahee osoo jettu lukkuun subii itti jetti gizee kana jechuudha eeggatee miskiintichi isii daddaftee hin dhufne hirribatti ufiitisse hirribatti walakka gookaa guyyaa faqaan siraarra wala gariin faqa hojjetu osuma ka ijaazaa taa'ullee akkas godhanii homaa miti bara sijjamir ka isaan akkasitti taphatan dubartoonni baay'isawwee dhiirri dubartoonni yeroo baay'ee shakilaa gooteetti taphattu dhiira hojjetu dhiira jaalalannuu kennu hin jaalannu nuti dubartoonni kabajaan jaalannu yeroo tokko dhiifa manaa godhaate maal gooti hin dhufte siree irratti na jalaa achi siqaamee sa'aatii dabarsitee sa'a sana eessaa dhuti sa'aatii isiin akkasi dhutu san inshaalla siree gubbaa lafa siree gubbaa darbi siree gubbaa lafa eessaa dhufti mee jedhaa bara sa'aatii ati barbaaddutti kan hin arganne eessaa dhufti ta halkan guutuu maleekaan abaaraa bulte ati akkana garagaluun hin jirtu bira akkana garagalu barbaade hin jirtu bira waamuudhaaf saaloonidha silkii haasofte halkan guutuu maleekaan abaaraa bultee cinaa bariititti eessaa dhuftaati garamiin dhuftame abbaa manaa keeti itti seente dhosaan qabdu intaloo asigii nammadhu san abbaa manaa kan keeti itti heerumteerta waliin mana galaarta namni waliin si beeka wannummaan ati gootu tokko hin jiru rafee taanaan gara hirribaa wajji geeffadhu hujii kan kee kolkolee distiidhaa achi walitti guurteetiin jette qaqaqaqaqaqaqaqa giseenni rafeetiin jedhe abbaa manaatii walitti buute maleeyikaa walitti buute ufii gammachuu hin qabdu ganama kana gadditi teette. Time is gold, Habibti. Time is gold. Sa'aatii kan kee hojjala dabarsitee kaatee wannummaan ati qoffee guurtuuf tokko hin jiru. Maal eessa beekta waa'ee jaarsaa kan jettu namni haadhaaf abbaa waliin hin guddanne jira namni hawaasa waliin hin guddannetu jira akkamitti waa'ee jaarsaa wallaalaa haadhaaf abbaa kiyya jidduutti hin guddadhee bar kabajaa haati tiyya abbaa kiyya abbaa mana abbaa kiyyaa kennitu laalaa guddadhee bar bakka dirqama arguu qabaa jechuudhaan waan takka isin himuudhaaf dirqama eessa beektaa dirqama arguu qaba namni haadhaaf abbaa biratti hin guddanne jira. warra ma bultii fakeerii hin goone kana dhiifama naa godhaati warra haati ka ganama galatti takka deettee tokko kaarsii jalatti deette intala takka kaarsii jalatti deette inte kaarsii jalatti intala takka deettee miti achii baate harargee dhatte ari'amte ammallee fudhattee kutti gara sudhatte fudhattee kutti gara sudhatte fudhattee kutti seenanii bahuun aadiidha noormaaliidha amma tana biratte jechuudha akkanaa tana biratte amma seenanii bahuun noormaaliidha jechuudha heerumanii bahuu jechuun baay'ee ulfaata heerumanii bahuu jechuun baay'ee ulfaata heerumtee bahuu jechuun si galee baay'ee ulfaata keessattuu amma ilma dhiiraa qabattee fata heerumtee baateetiin uummata akka ittiin fakkaan ilma dhiiraa fa qabattee tahee wanna jettu ilmi dhiiraa kan keessuun haadhaaf abbaa kan kee biratti hin jaalatamu. Dubartiin takka gaafa waggaa 15 geette gaafa waggaa 10 geette ni heerumti rakkoo takka hin qabu. Aadi noormaaliidha. Si galee ilma dhiiraa fa qabattanii ijoollee dhiiraa 3 fa qabattee dhiira biraa heerumuu hawwiti. Ijoollee dhiiraa fa qabattee heeruma hawwiti. Haadhaaf abbaa kan kee biratti hin tolani ka itti heerumte biratti hin tolani. Diqaalaa jedhamanii arbaban gaafa isaan diqaalaa jedhamanii arbaban hamilee kan keetitu daa'uun si ta'a daaraa si ta'a hamileen kan kee gaafa isaan diqaalaa jedhamanii arbaban abbaa faadha kan kee biratti illee hin tolan maatiin kan kee sun du'ee bada malee hin jaalatu maalirree
achitti guddataa jira gara biraa gara dhaquun qabu lafa san irraa fudhata ka. Achitti dhalataa jira achitti onnadhaa jira lafa san irraa fudhata lafa nurraa fudhataadhaaf jibbanii jechuudha waan biraatiif hin jibban lafa nurraa fudhata jedhanii jibban. Lafa nurraa fudhata lafa nurraa dhaala kanaaf jibbanii jechuudha. Sinii galee kanaaf jibban waan biraatiif hin jibban. Si'iidhaaf dhiirsa keeti isaaniif abbaa buddeenaati jechuudha abbaa buddeenaa jedhama. Ijoollee dhiiraa warri harkaa qabdan tokkoffaa abbaa manaa kan ga'an haga waggaa takkaatti bira teettee ilmoo takka bira dhaltanatti fakkaate. Waggaa takka gadi galu dubartiin dhattee dhaltu hin jirtu. Nama akkam akka ta'e hin beekta. Keessattuu jaarraa amma jiru kana keessatti silkiidhaan hafuura wal kunnee hafuura wal micinee kaanee wal fuudhaa jirraa miti. Ijaazaadhaan silkiidhaan hafuura wal kutanii kaanii wal fuudhaa jiran. Akka durii isa wayii ija hidhanii wayii maatiin nu kennaa hin jiru. Namni kun nama akkam ilmoo irraa dhalu naa guddisuu danda'a. Ilmoo xiyyaaf abbaa ta'uu danda'a. Jedhi ilaalitti habiibti. Erga bira dhattee wal qammaftaniitiin hoo'isuun jechuudha hoo'isuun. Hin beektanii malee hoo'asan lash godhatanii qammaftanii argitanii lash godhatanii. Haa abbaa ta'a ilmoo xiyyaa. Atillee yaada yuus. Maamadoo buqee dhagaa. Namittiin tun yoo ilmooti dhalche ilmooti yatana nama haadha taatuu fi naa guddifti. Ngide naa guddifti. Akkamimee haadha taati obsa qabdi. Nama ilmooti yatana yoo an irraa du'e guddisu yoo an irra jiraadhe nama guddisu jedhi ilaali. Kalaas fuudha jaartii qaban ilmoo dhalche. Fuudha jaartii qaba kalaas fuudhuun inni gaarii. Tif godhe ilmoo dhalche kalaas. Gaaf kan ammoo ilmoo isaa fudhattee irraa kutti. Fudhadhu deemi ilmoo kan kee jedhaan. Akkamitti ati ilma dhiiraa taatee ilmoo sirraa fudhattee deemti siin? Akkamitti dhiiga kan kee fudhattee sirraa deemti siin? Hin duute hin duutu. Karaa gubbaa ittiin teessee karattu. Mi'a dhiirri akkamitti ilmoo tanteesin irraa gominti wajjin na gobalchiise walla. Akkamitti wallahi qoosaa malee rabbi kakadhe. Akkamitti haati mana tanteetti akkasitti heerumtee ilmoo kan kee fudhattee deemti. Ilmoo kiyya hin dhiisu. Sitti fakkaate sillee ilmoo kan kee dhiiftu fudhattee deemtaa. Gaafa warra kan kee bira geette haalli akkama kootu gali siin jedhanii miti bar obboleessi kan keellee bahi jala gali kootu maaf akkana si godhu kootu bahi jala bahi jala kootu jala si masruufu akkas siin godhu barandaa bula akkasitti arge akkana godhe kootu gali obboleetti nanteellee kootu bahi kootu gali si baaftee si galchite gaafa kan ammoo siif ilmoo kan keellee dullaadhaan itti deeman. Imimmaan ilmoo kan kee ba'u hin jaalatan abraa hafe. Imimmaan ilmoo kan kee mana keessatti ba'u namni jaalatu hin jiru. Imimmaan inni ba'u. Nyaata ijoollee isaanii dura akka nyaatu abbaan keetus hin jaalatu. Abbaan maan kan kee laala haatummaan dantee bareedduun si dhalte tun ilmoo isaanii dura nyaata akka jaalatu sin jaalatu sin hayyaman sin ishi sin jedhan. Ilmoo isaanii dura akka nyaata nyaatu. Gaafa na horee garaan kan keetti si gubataa tura akka gaafa duraa fuutee galteen sanii ni hafa maal taataree maal taataree wanna taatu yoo jiraate maal inni lafa gattee heerumuudha jechuudha dhiiftee biraa heerumuudha fudhattee gaafa deemteetiin jette warra achi dhaqe sun illee diqaalaa waliin fuudhee siin jedha ilmoo kan kee diqaalaa gisee siin jedhamu yoonee simmeetii wayiitu sitti tasammaa gaafa diqaalaa ilmoo kee siin jedhama. Anama beeri takka iyyuu abbaa manaatiin gaafa wallatte diqaalaa kan keenarraa qabadhu diqaalaa narraa qabadhu siin jennaan diqaalaa ofii san fudhattee haa deemtu waliin hin jiraatin dubartii akkasii dhiironni dayyuustoota dayyuusa jechuudha dhiirri kenna tokko jechuudha qotiyyoo jechuudha qambaruu diqaalaa kan keenarraa qabi siin jennaan bakka irraa fuutetti haa deebistu deemi bakka irraa fuutetti deebisi jedhaan
akkamitti ilma ofii dhalte diqaalaa kan kennarraa qabisiin jetti. Diqaalaa kan kennarraa qabisiin sin jenna wallahi waliin hin jiraatin dayyuu sa'aati. Bakka irraa fuutetti deebisii jedhiin. Bakka irraa fuutetti deebisii jedhiin. Ilma milishaadha. Oskenni koo jedha. Oskenni koo. Aboo diqaalaa kan kennarraa qabadhu. Oskenni koo. Akkamitti diqaalaa eessaa fiddee diqaalaa siin jetti. Ati hoo akkamitti diqaalaa itti dhaltee kaate. Ilmoo kan keetiin akkamitti diqaalaa itti. Kanaaf isgaabariin isinii haa laaffisu. Keerii haa taasisu. Keerii dallaa keernoo. Ani wallaaluma makiyyarraa isin gorse. Beektuu akkas keessa kutteellee miti. Wallaaltuudha yeroo baay'ee waa hedduu balleessaa waa hedduu wallaalaa wallaaltuudha. Wanni isiniin jedhuuf wanni akka dhuunfaa kiyyaatitti isin gorsu wayii yoo jiraate dubartoonni teenna waan bara dura dabarsitan keessaa fakkeenyaaf nama waa hedduu dabarseedhaan garuu wanni 2018 19 hin deebiteen beektu wanni 1920 hin deebitu wanni 2021 hin deebitu wanni 21 hin deebitu isinii galee waan tokko fakkeenya isinii kaasa gaafa biyyatti galeessan gaafa biyyatti galee jechuudha biyyatti galee Finfinnee ture namaa wal dhabe argitan namaa wal dhabe maal godhee achin namaa wal dhabee ka'ee dhufe ni beekta warri yeroo san ijoollee yeroo san na hordoftan jechuudha. Biyya kana dhufe gaafa ji'a takka ta'u osoo karaa hin beekin nama hin beekin karaan biyya kana eessaan baasa eessaan deebisaa hin beekin mana kireeffadhe daddafee mana kireeffadhe. Daddafee mana kireeffadhe daddafee hatattamatti mana kireeffadhe hatattama mana kireeffadhe maaliif haati seenaan irraa bahee jetteetti miti haati seenaan osoo akka tiriititti haftee irra nyaattee namarra nyaachuu dandeessu waggaa 2 waliin jira huna waa takka irratti hin argine miti maaliif daddafee mana kireeffadhee bahe akkuma hadha tolli jiru boru lolli jira jecha jettu saniif badaallee ta'u mishaallee ta'u du'us jiraadhus kophaa kiyya wayyaa kan jedhuuni manatti kireeffadhee bahe madaa gaafa sanii santu natti jira kaabara habiibtii bara madaa gaafa sanii tamana namaa seenee santu natti jira akkasitti isin haa dhukuu malee maa dogongortanii miti ilmi namaa kamuu hin dogongorre namni hin dogongorre tokko isaan jiru ilmi namaa dachii tanarra jiru kan dogongorre hin jiru hundi keenya dogongortuudha garuu wanni jiru maal inni bakka kaleessatti kuftanitti hadhan kufina. Bardeen gaddaallee birrima nyaatamta baranallee birrima nyaatamta. Bardeen gaddaallee jaalalama keessa sobamteeti maani viidiyoodhaa fi wantoota garaagaraa sirraa waraaban baranallee achuma jirtu. Bara duraallee baranallee achuma jirtu. Maaliif habiibtiti maal dhagaadhaati hin jijjiiramtu. Maal ilma namaarraan dhalanne maal ati. Kanaaf uf laalaa uf to'adhaa amma tokko dubartoonni takka warroon dhiira mallaqaan bituudhaaf rakkatantu jira mallaqaan bituudhaaf yoo mallaqatti kennite malee waan sin fuuna sitti fakkaatu gaafa mallaqni sun dhuma daddataa taati mee gaafii sin gaafadha gaafa mallaqni sun dhufe taata hadha mallaqaan qabde teessifte mallaqni sun ni dhuma akkam taata zooroo mallaqni sun ni dhuma inni illee bitamee dhufe malee akka salbaajiidha akka jaalalaan sitti hin dhufne ni beeka. Jireenya akkamii jiraachuu eeddamee warra akkasiisan. Hadha mallaqa qabdaa gallolaaftee fuutee. Amma dhiira yeroo ammaa kana keessa 100 keessaa 95% heerumaa jiranii jechuudha. Taawwaqeeno. Garuu booda atta goota.
Jaalala akkasiin qabu hadha mallaqa tana laalee dhufe malee innillee. Jaalaluma akkasiif hin qabu mallaqa kana laalee dhufe. Gaafa mallaqni kun dhumate attam gootaadha gaafiin kan gaafii kiyya warroota dhiira qaalessitanii ufii gabbartan mallaqa itti kennitanii inni gabbara fuudhee warra keessan fidee isin fuudhu. Mallaqa itti kennitee warra kan kee dhaqee itti kennee si fuudha. Laker no inshallah ani waa'ee kanniin irra amma kaleessa takoitiin maal jettee na barreessite. Waan isin jettee na barreessite irraa isinii dubbisaa qoyaa laalta. Nootti na barreessite nootti na barreessite. Gudii lafa kanarra deemaa bar.